Akkam jirtu daawwattoota keenya kun Prime Media dha. Prime Media irraa qophii keenya kan haala yeroo kanarraa jalqabneerra. Qophii keenya haala yeroo har'aatiin dhimminu irratti mari'annu waliigaltee biyyaalessaa irratti. Waliigalteen biyyaalessaa akkamitti dhufa? Eenyufaatu immoo fida? Maal akkamitti kan jiru? Dhimmoota bal'aa kaasna. Marii keenya har'aa irratti keessummaan koo gargaaraa Prof. Buzaayyoo Dagafaati. Gargaaraa Prof. Buzaayyoo Dagafaa hayyuu siyaasaati keessummaa koo ta'anii. Marii keenya kan haala yeroo irratti waan argamaniif maqaa daawwattootaatiin nan galateeffadha. Wagana gaan dhuftan. Tole, galatoomas illee. Ulfaadha. Egaan akkuma daawwattoota keenya beeksise har'a waliigaltee biyyaalessaa irratti kan nuyi mari'annu jalqabuma isaayyuu waliigaltee biyyaalessaa jechuun maal jechuudha? Tole, jalqaba irratti galatooma jedheen itti aansee. Dhimma waliigaltee biyyaalessaa irratti mari'achuun keenya anaanis na gammachiisa. Maaliif waliigaltee biyyaalessaa yoo jennu dhimmi kun dhimma salphisnee ilaallu miti. Sadarkaadhumaa nama dhuunfaatti namni mataa isaa waliin waliigaltee qabaachuu qaba. Namni ofii waliin waliin galle qaama biraa wajjin waliigaluun ni ulfaata jechuudha. Kanaaf namni ofuma isaanuu waliigaluu qabaa jechuudha. Malee wal loluun qabu ofuma isaa waliinu. Self conflict kan jennu jechuudha ofuma isaa waliinu. Lammaffaa irratti namni ollaa isaa waliin maatii isaa waliin waliigaluu qaba jechuudha. Maatii keessattis waliigalteen barbaachisaadha jechuudha. Dhimmoota gurguddaa irratti maatii waliin illee waliigaluun barbaachisaadha jechuudha. Yoo maatii kee waliin haadha, abbaa, intalli, maatii, miseensonni maatii tokko keessa jiran yoo waliigalan ammallee maatiin sun maatii nagaa ta'a jechuudha. Kanarra dabarree gara gandaatti yoo dhufnu ammallee sadarkaa gandaattis hawaasni tokko waliigaltee qabaachuu qabaa jechuudha. Maaliif yeroo rakkoo yeroo gammachuu waliin waan ta'uuf waliigaltee qabaachuu qabaa jechuudha. Aanaattis yoo ilaalle sadarkaa aanaatti, sadarkaa godinaatti, sadarkaa naannootti akkuma kanatti waliigalteen jiraachuu qabaa jechuudha. Yoo waliigalteen jiraatu dhimmoota gurguddaa irratti yoo waliigaltu yeroo rakkootti yeroo gammachuutti waliin taata, wal gargaarta, utubaa waliif taata jechuudha. Gara biyyaatti yoo dhuftus waliigaltee biyyaalessaa jechuun biyya tokko keessa lammiilee hedduutu jira. Lammiileen kun immoo sadarkaa barnoota adda addaa qabu, ilaalcha adda addaa qabu, amantaa adda addaa qabu, akkaataa itti waa hubatan adda addaa qabu, aadaa adda addaa illee qabaachuu danda'u, saba adda addaa keessa jiru. Kanaaf waan garaagarummaa bal'isu qofa irratti xiyyeeffattee waan tokkummaa biyya sanaa hin guddisne hin mul'isne irratti yoo xiyyeeffatte biyyi sun biyya laafaa taati jechuudha. Kanaaf waliigaltee biyyaalessaa yoo jennu hubannoo tokko qabaachuu jechuudha dhimma biyyaa irratti. Wal amantaa tokko qabaachuu jechuudha. Kana jechuun namni hundumtuu dirqama walfaana walqixa yaadaa jechuu miti. Waan hundarrattis waliigaltaa jechuu miti. Dhimmoota gurguddoo akka biyyaatti yeroo rakkoo yeroo gammachuu waliin taatee biyya tokkuma kan qabu namni kamuu. Amma fakkeenyaaf biyyi keenya Itoophiyaadha. Biyya lama hin qabnu. Namni Keeniyaa ta'es biyya Keeniyaa qaba, biyya biraan qabu. Ergifatee yeroodhaaf jiraachuu danda'a biyya biraa. Garuu biyyi keessatti dhalattee biyya biraa qabaachuun hin danda'amu jechuudha. Biyya qabdu sana mana qabdudha jechuudha. Mana qabdu sana akkasirratti hin diigamneef mana sana eeguu jechuudha. Yaadaa waliigaltee dhimmoota xixiqqaa yeroodhaaf dhiiftee, dhimmoota waliif irratti waliin galamne dhiiftee, dhimmoota gurguddaa irratti wal hubannoo qabaachuu, wal amantaa qabaachuu jechuudha. Waliigaltee biyyaalessaa or national consensus kan jennu kunii jechuudha walumaagalatti. Inni kun akkamitti dhufuu danda'a? Akkamitti waliigalteen biyyaalessaa kunii ijaaramuu danda'a lammiilee gidduutti? Waliigalteen biyyaalessaa kan inni ijaaramuu danda'u biyyoonni biroonis yeroo tokkoon kan waliigaltee biyyaalessaa ijaaran hin jiran. Addunyaa irratti biyyi yeroo tokkoon, torban tokkoon, waggaa shaniin, kudhaniin yeroo tokkotti xumuree biraa gala hin jiru. Adeemsa jechuudha. Proosesii keessa darbu qaba jechuudha waliigaltee biyyaalessaa yeroo jennu. Akka fakkeenyaatti yoo kaasne biyya Faransaay kaasuu dandeenya, Jarman kaasuu dandeenya. Amma biyya Faransaay keessattis adeemsa keessa darbeetu kan inni har'a biyya Faransaay jedhamtu kan isaan uumanii adeemsa keessa darbeetu jechuudha. Lakkii biyya Faransaay jedhamuu fi Faransaay kan jedhamu Faransi warra jedhaman malee waan xixiqqaan hin jiru kan jedhurraa ka'an jechuudha yeroo sana. Kanumaan har'a diviizhiniin adda addaa wantoonni xixiqqaa irratti wal dhaban hin jiru Faransaay keessatti jechuudha. Haala kanaan adeemsa keessa darbanii dhufaniitu biyya Faransaay jedhamtu kan ijaaranii waa hedduu irratti waliigalanii waliigaltee biyyaalessaa hundeessan jechuudha. Uuman jechuudha. Gara Jarmaniitti yoo dhufnu immoo Jarman keessa yoo ilaalle lakki biyya Jarman
jedhamtu keessa saboonni adda addaa jiru. Saboonni kun afaan adda addaa qabu, aadaa adda addaa qabu. Jarman kan jedhamu kun aadaa ofii qaba, afaan ofii qaba. Saboonni biroonis ni jiru. Kan jedhu isaan immoo haala kanaan afaan ofii eeggatanii, maal eeggatanii, aadaa ofii eeggatanii, saboota achi keessa jiranillee mirga isaanii eeganii biyyi sun ijaarame jechuudha. Gara Ameerikaatti yoo dhuftus Ameerikaanis akkamittiin waliigaltee biyyaalessaa uumame yoo jettee ilaaltu, seenaan Ameerikaa melting pot history'dhaan kan isaan deeman jechuudha. Sana jechuun namni waan xixiqqaa ofii dhiiseetu achi yeroo dhaqu identiitii Ameerikaa sana uffatee jiraata. Kan achitti guddates yoo asii Afrikaa irraa deemtes, biyyoota biraarraa yoo Ameerikaa dhaqtes isaan maal godhu? Mana barumsaa keessatti waa'ee Ameerikaa qofa barsiisaadha kan guddattu ijoolleen jechuudha. Sana booda waan ofii dhiisanii melting pot jechuun amma bakka tokkotti jechuudha. Raafuu naqxee, maal naqxee, sana naqxee, hunduma isaa itti naqxee yoo wanni sun danfe yoo bilchaate identiitii isaa dhaba jechuudha. Raafuun identiitii isaa dhaba, dinnichi, hanqaaquun identiitii isaa dhaba jechuudha. Bakka tokkotti nam'ee yoo danfe. Sanaan isaan Ameerikaa keessatti waliigaltee biyyaalessaa ijaaran hundeessan jechuudha. Biyyoonni biraan garuu kun sirrii mitii kan jedhan immoo jiru. Lakkii biyya tokko keessa saboota adda addaa jira. Yoo fudhatte fakkeenyaaf gara Itoophiyaatti yoo dhufne, Itoophiyaa keessa saboota adda addaatu jira. Afaan adda addaatu jira. Namoota amantaa adda addaa hordofantu jiru. Kanaaf kana hunda bakka tokkotti naqnee balleessinee aadaa tokko qofa, afaan tokko qofa keessaa baafna jedhanii warri yaalaa turan jiru. Hin dandeenye. Maaliif? Dhugaa qabatamaan jiru. Saboota adda addaatu jira. Saba Oromootu jira, Amaaraatu jira, Tigireetu jira, Kambaataatu jira, Hadiyyaatu jira. Saboonni kun hundumtuu afaan qabu, aadaa qabu, eenyummaa qabu isaan kun hundumtuu jechuudha. Hundumti kun kabaja guddaa qabu jechuudha. Isaan kana balleessitee kana qofa keessaan baasa yoo jettee haala biyya kanaatiin hin danda'amu jechuudha. Kanaaf waliigalteen biyyaalessaa kan inni dhufu marii yeroo dheeraa fi itti fufiinsa qabuun jechuudha. Waan hundarratti walii galus miti waliigaltee biyyaalessaa yoo jennu jechuudha. Waan hundarratti dirqama waliin galu. Even akka biyyaatti dhiisiti akkuma maatiittuu maatii tokko keessatti miseensonni maatii tokkoo waan hundarratti walii galu jechuu miti. Garuu manni sun akka jigu hin barbaadani. Kanaaf abbaa ta'uu, haadha ta'uu, obbolaa ta'uu waliin yoo rakkoon itti dhufe waliin miidhamuu, gaddi yoo mana sanatti dhufe illee waliin gadduu, yoo gammachuun dhufes waliin gammaduun isaanii beekamaadha. Kanaaf yaada waliinii qabaatanii waan gurguddaa irratti walii galu jechuudha. Malee namni maatii tokko keessa jiruyyuu waan xixiqqaa irratti wal dhabuu danda'a jechuudha. Gara biyyaatti yoo dhufnes waan xixiqqaa irratti wal dhabnu kana dhiifne waan gurguddaa akka biyyaatti tokko nu taasisanii irratti xiyyeeffachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Biyyi waliigaltee biyyaalessaa hin qabne, keessoodhaanis yoo ilaalte, alaanis yoo ilaalte diina ofirraa ittisuun baay'ee ulfaata. Ni ulfaata jechuudha. Maaliif? Amma keessoodhaan maatii dhumti waliigaltee hin qabu yoo ta'e, qaamni alaa, diinni alaa salphaatti maatii kana barbadeessuu danda'a. Salphaatti jechuudha. Maaliif maatii waliigaltee hin qabne jechuudha. Maatiin xiiqii qabu, godoon xiiqii banaa bulaa waan jedhutu jira mammaaksa Oromoo keessallee jechuudha. Sana jechuun amma maatiin tokko lakki ani hin cufuu, balbalaan hin cufuudhaan balballi yoo banaa bule salphaatti diinni alaa dhufee, waraabessi dhufee maatii kana nyaachuu danda'a jechuudha. Waliigaltee waan hin jirreef? Waan hin jirreef jechuudha. Otuu garuu waliigaltee qabaatanii balballi yoo cufame maatiin kun hin miidhamu jechuudha. Sadarkaa biyyaattis yoo dhufte waliigalteen biyyaalessaa kun diina ofirraa ittisuufis, diina keessoos, diina alaas ofirraa ittisuufi biyyi kun biyyi keessa jiraannu biyya gaarii taatee kabajamtuu akka taatee itti fuftuuf waliigalteen biyyaalessaa baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Dhimma salphaatti ilaalamu miti jechuudha. Ulfaadha. Mee akka biyya keenyaatitti waliigaltee biyyaalessaa fiduudhaaf wantoonni kanaan dura yaalaman hedduun isaanii turaniiru. Kanneen keessaa Itoophiyaa tokko ijaaruudhaaf sochii taasifame kan isin jalqaba kaastanii hin milkaa'iin hafeet irra gahe. Haa ta'u malee har'a biyyi keenya waliigaltee biyyaalessaa kan keessatti dagaagaye taatee akka deemtuuf namni martu hin barbaada. Kanaafuu eenyutu maalirratti akkamitti walii galuu qaba? Baay'ee gaariidha. Gaaffii gaarii na gaafattee. Egaa biyya kanatti Itoophiyaa keessatti immoo namni dhimma waliigaltee biyyaalessaa kanarratti waan irratti waliin galles qabna, waan irratti walii gallus qabna jechuudha. Maal fa'aadha isaan? Fakkeenyaaf dhimma ijaarama biyyaa irratti yoo ilaalte, ijaarama biyya kanaa biyyi kun hundeeffamuu irratti yaadota adda addaatu jira. Fakkeenyaaf warri biyyi kun karaa nagaatiin ijaaramte, namnu hin duune, namnu hin cabne, namni saamames hin jiru
akkanumattiin eebbaan ijaaramte rakkoo tokko malee ijaaramte warra jedhanii dhaadhessan ni jiru. Garee muraasa haa ta'an malee. Lakki biyyi kun yeroo ijaaramtu rakkoo nurraan geessistee ijaaramte miidhamni jira ijaarama biyya kanaa keessatti kan jedhus immoo jira jechuudha. Kanaaf ijaarama biyyaa irrattis namni gareen parsantiin isaa wal haa caalu malee walii galteen hin jiru jechuudha. Yoom eegale kaan waggaa 1,300 jedha. Lakkii kaan 1,100 jedha. Kanaaf even yoom eegaleeti kan biyyi kun ijaarame akkamittiin ijaarame karaa nagaa ijaarame moo karaa nagaa hin taaneen ijaarame kan jedhu irratti walii galteen biyyaalessaa hin jiru waan ta'eef kunillee dhimma marii barbaadu jechuudha. Lammaffaani dhimma heera mootummaa irrattis yoo laalte amma dhimma parsantii yoo laalle baay'ina isaa yoo laalle giruuppii xiqqaallee ta'uu danda'a jechuudha kan mormu. Amma waliigalatti yoo laalle dhimma parsantaasaa akkuma jirtu ta'ee garuu dhimma heera mootummaas yoo laalle giruuppii muraasni tokko tokko heerri mootummaa kun nun ilaallatu jedhu. Heerri mootummaa bakka nun bu'u jedhu. Heerri mootummaa ciramee habadu jedhu. Heera mootummaa kana keessaa ani hin qabu jedhu. Gariin biroon immoo harka baay'ee haa ta'aniyyuu malee lakkii heerri mootummaa kun kan garee tokko miti. Heerri mootummaa kun kan paartiin tokko hundeesse miti. Kan walooti biyyi kun itti rakkatee heera mootummaa kana fide. Kanaaf heerri mootummaa kun kabajamuu qaba. Qabiyyeen achi keessa jirus haganatti rakkina qabaatee miti. Hojiirra oolmaa isaatu rakkoo qaba. Kanaaf heerri mootummaa kun waan itti fufuu qabudha. Garuu immoo wanni kamuu taanaan mariidhaan furamaa deema. Amma gareen heerri mootummaa hin barbaachisu jedhus jira. Irra caalaadhaan immoo gareen heerri mootummaa kun lakkii dhimma hojiirra oolmaati malee rakkoo qabiyyee hin qabu kan jedhu jira. Haa ta'u garuu garee lamaanuu araarsuudhaaf immoo heerri mootummaa adeemsa heera mootummaatiin fooyya'a jechuudha. Heerri mootummaa fedha koo qofaa eeguuf miti kan dhufu. Fedha kee qofaa eeguuf miti. Yookiin fedha Oromoo qofaa, ani Amaaraa qofaa, Tigree qofaa yookiin saba biroo tokkotti qofaaf xiyyeeffatee dhufa miti. Biyya kana keessa kan jiru, lammiileen biyya kana keessa jiran hundumtuu walqixa irratti hirmaatanii heerri mootummaa fooyya'uu ni danda'a jechuudha. Hundumaaf deebii qabatee dhufaa jechuudha. Walumaa galatti jechuudha. Malee giruuppii tokkoof miti jechuudha. Kanaaf heerri mootummaa akkamittiin fooyya'a? Adeemsuma heera mootummaatiin fooyya'a jechuudha. Achumarra jira barreeffame. Akkaataa itti heerri mootummaa fooyya'u achumarra jira jechuudha. Kan sadaffaa dhimma seenaa biyya kanaa irrattis waliigalteen hin jiru jechuudha. Seenaa biyya kanaa. Seenaan biyya kanaa lakkii seenaa gaarii qabdii kaleessa rakkoon tokkollee hin turre. Biyya kana kan ijaaresi namoota akkanaa akkanaati garee kana jedhan malee gareen kaan asirra as keessaa hin qabdan isinii kan jedhan jiru. Achii dhufte asii dhufte jedhanii karramti seenaa biyyaallee walitti dubbatan jiru. Eeshaa dhufte Jarmanii dhufte maal kan jedhan waliin jedhanii jiru jechuudha. Kanarratti lakkii anduraanuu asuma hin jiraa kan jedhu immoo jira. Waan akkasiirratti ijaarama biyyaa seenaa biyyaa irrattis madaa kaleessaa irrattis walii galteen hin jiru. Inni kunillee marii barbaada jechuudha. Alaabaa irrattis ammas walii galteen hin jiru. Alaabaan garuu heera biyya kanaatiin beekamtii qabuu fi mootummaan Itoophiyaatti fayyadamaa jiru hin jira. Inni wanni heeraan taa'e jechuun walii galtee biyyaalessaa qaba jechuu miti. Akkas jechuu miti. Maaliif heeraan taa'uu danda'a. Garuu piraaktikaalii yoo ilaalte dhugaa uummata keessa jiru maal fakkaata yoo jettee ilaaltu gareen muraasni lakkii alaabaan Itoophiyaa kan heeraan amma jiru kuni kan walakkaa isaatii mallattoo sabaaf sablammoota bakka bu'u qabu kana lakkii bakka nun bu'u kan jedhan jiru. Saboonni biroon immoo lakkii heerri mootummaa kun alaabaan duraanii suni sirna mootummaa duraanii bakka bu'ee jira. Alaabaa amma Itoophiyaan itti fayyadamtu immoo heerri mootummaa Itoophiyaa alaabaan Itoophiyaa ammaa kun immoo kan walakkaadhaan mallattoo qabu kun mallattoon kun mallattoo tokkummaa walqixxummaa fi obbolummaa sabaaf uummatoota sabootaa fi sablammoota Itoophiyaa keessa jiraniif bakka bu'a waan ta'eef lakkii gaariidha kan jedhan immoo irra heddummatu jechuudha. Haa ta'u garuu giruuppii muraasa kanas lakkii isin gaaffiin keessan hin barbaachisu jechuu otoo hin taane mariidhaan waan furaa deemtu jechuudha. Maal isaan miidhaa? Fakkeenyaaf yoo mallattoon alaabaa kanarra jiru taa'e maal miidha? Maal isin miidha jedhanii gaafachuu barbaachisaa jechuudha. Lakkii kana kanaan nu miidha yoo jedhanii isaanis
waan irratti walii galan qabatanii waan irratti walii hin galle qabatame biyyi ijaarama malee dhibbaa dhibba waan hundu irratti walii galtee miti jechuudha. Walii galtee dhibbaa dhibbaan biyyi ijaarame waan hin jirreef jechuudha. Kan biraan sirna federaalizimii yoo ilaalte federaalizimii sabdaneessaa kanas yoo ilaalte federaalizimiin biyya kanaaf hin barbaachisu federaalizimii sabdaneessaa warri jedhan gareen muraasni jiru. Irra caalaatti immoo yoo ilaalte lakkii federaalizimiin sabdaneessaa ofiin of bulchuun aadaa ofiitti fayyadamuun eenyummaa ofiitti fayyadamuun naannoo ofii heera naannoleetiin bulchuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhan immoo irra caalaan immoo jiru jechuudha. Kunis warra lakkii federaalizimiin sabdaneessaa hin barbaachisu jedhanii fi warra irra caalaan jiran kanas immoo taa'anii mari'atanii eessatti siin miidhaa eessatti siin fayyadaa lamaan keenya akkamitti waloodhaan nu fayyada. Jedhanii mari'atanii fuulduratti deemuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kan biraan aadaa biyyaa irrattis garaagartee jira. Fakkeenyaaf aadaa biyyaa yoo jedhamu Itoophiyaan waltajjiiwwan addunyaa irratti yeroo bakka buutu lakkii aadaadhuma saba aadaa kana fakkaatu kana qofa kan jedhan jiru. Garee biroon immoo lakkii aadaan kun aadaa komitii ani Itoophiyaa fakkaadhee as keessatti mul'achaa hin jiru. Alaabaan kun anaan bakka hin bu'u. Mallattoon aadaa kun anaan bakka hin bu'u. Kanaaf kun saba bakka bu'u qaba malee anaan bakka bu'u kan jedhanii waltajjii idil addunyaa irrattis immoo lakkii dhimmi kun dhimma ana laallatu miti kan jedhanii kaasan immoo jiru jechuudha. Kanaaf dhimma Itoophiyaan aadaa tokko qofa hin qabdu. Aadaa hedduu qabdi Itoophiyaan. Aadaa heddeedha Itoophiyaan. Aaf heddeedha Itoophiyaan. Afaan hedduutu jira. Saba hedduutu jira. Saboota adda addaatu jira jechuudha biyya kana keessa. Kanaaf inni kunis ni jira jechuudha. Kan biraan dhimma afaan irrattis lakkii biyya kanaaf afaan tokko qofaatu barbaachisa warra jedhan jiru. Afaan tokko gahaadhaa tokkummaan biyya kanaa eegamuudhaaf biyyi kun tokko taatee fuulduratti deemuudhaaf afaan tokko qofa warra jedhan jiru. Lakkii dhugaa qabatamaan jiru biyya kana keessa afaan hedduutu jira. Afaan hedduun kun hunduu mul'atanii biyyi kun ijaaramti malee afaan kaan badee tokko qofaan keessaa mul'atee hin ijaaramtu kan jedhan jiru jechuudha. Kunis mariidhaan akkaataa dhugaa qabatamaa waan namni haasa'uuf miti amala. Waan fakkeenyaaf namni walgayii keessa taa'ee yeroo muraasaaf dubbatu qofaaf otoo hin taane dhugaadhaan biyya kana maaltu itti fufsiisa jedhanii taa'anii mari'achuun barbaachisaadha. Dhimma naannolee irrattis fakkeenyaaf naannoo ni barbaachisu kan jedhan jiru. Lakkii naannoo ni barbaachisu maaliif barbaachisa kan jedhan jiru. Lakkii naannoon ofii barbaachisaadha. Even biyyoonni guddatan mataan isaanii isteetii qabu. Ameerikaa yoo ilaalte isteetii 52-53 qabu of keessaa jechuudha. Naannoleen faaruu mataa isaanii qabu. Alaabaa mataa isaanii qabu. Ameerikaa keessatti yoo ilaalte akka biyyaattis immoo. Mootummaan federaalaa USA'n immoo jira. Naannoleen hundumtuu walii galuu biyya waloo sana qabsiisu jechuudha. Biyya kana keessattis yoo ilaalte sabaaf sallammootatti jiru. Sabaaf sallammoonni kun naannoo ofii hundeeffatanii heeratu heeyyameef waan ta'eef akkanaan deemu barbaachisaadha jechuudha. Dhimma daangaa irrattis jechuudha. Daangaan lakkii hammana bal'ataa hammana hin bal'atu. Lafni inni kun hankooti inni sun hankooti kan jedhan jiru waan ta'eef inni kunis mariidhaan adeemsaan waan furamaa deemudha jechuudha. Kanaaf marii barbaada. Biyyi mariidhaan bula malee humnaanis hin bulu. Anatu caalaadhaanis hin bulu. Rakkinni biraa akka nutti dhufne teenyee mari'achuu qabna jechuudha. Waliigalteen kun qajeelfama mataasaa ittiin hoogganamu ni jiraata. Tarii akka biyyaatti amma seerri seeraa olii heerri biyya kanaa bakka jirutti wantoonni heeraan daanga'anii lafa kaa'aman otoo jiranii waan amma isin kaasaa turtan waa'ee alaabaa biyya kanaa daangaa biyya kanaa beekamtii saboota sablammootaa fi uummata Itoophiyaatiif kenname heera sana keessa jiru otoo jiru kan kana caaluu fi kan kanaan immoo wal biratti qabame ilaalamuu danda'u qajeelfamni mataasaa danda'e waliigaltee biyyaalessaa kana jabeessuu yookiin kurfeessuu danda'an jiru laata tarii? Kun biyyi kamuu heera qabdi. Akkaataa ittiin bultu qabdi. Garuu dhimmi waliigaltee biyyaalessaa dhimma heera qofaa miti. Jechuun heerri jiraachuu danda'a. Heera utuu fooyyessite illee ammas. Heeruma kanama fakkeenyaaf fooyyessitee kaate waliigalteen biyyaalessaa ni xumuramee jechuu dandeessu. Ni dhalata baree wanni kun waan yeroo tokkoon eegaltee yeroo biraa xumurtu miti. Heera yeroo 2-3 yoo jijjiirtes lammiin biyya Itoophiyaa keessa jiraatu waan hundarratti waliigalaa jechuu miti. Kan jechaa jirru waliigalteen biyyaalessaa adeemsaan waan dhufaa deemudha akkuma biyyoota biraa jechuudha. Biyyi yeroo tokko waliigalee hin jiru akkuma dura kaafne. Adeemsaan waggoota 35-100 fudhateetu amma akka biyya kanaatti ni eegale. Duraan hin turre. Duraan assimileeshin poolisii fayyadamee mootummaan duraan biyya kana hoogganaa ture bulchaa ture lakkee sabni kan jedhamu hin jiru. Afaan biroonis hin jiru. Afaan xixiqqaadha.
even afani abaramada sabonnes ke sijran sinjirani kanjuru afan kanada amantanjuru afan ta tokoda adanjuru ada tokoda sabnijuru sabakana jedamuda kanaf imbarbaju suwarikan jedanitu motumma qente hunde suda feddu yalani ni ku fanisanu indendeñ malif ga fi baratota yolalte ko sagal jiata mota kes malifi waye gafi sabumati ni gudan jechuna gafi enyumati gafi lebron gurgudan la manjirani si yechun gafi la fajira gafi saba yokin enyuma kun jira gafi demokrasi jira gafi enyuma kun ethiopia kan jidamu enyu kan jidu ture ibsa gutamafa kan isan yesa turan who is an ethiopian ni san jidani wala lobar resani wala lin mokoninfa enyu ethiopian kan isan jidani gaga fata turanif malifi ethiopia jechun kun akamiti mulata lakki ethiopia jechuni afan tokko kan dubbatu amanta tokkitida saba tokko kan kesa kan bayida kanaf imbar baachi sundikan yu akasta imale ethiopian fulurat ndim tuwari anjuru dubbe kesa ndamman qabe chumatti wanamma kesuma sochi oke morak sabaratto ta ethiopia ko sagal jata mota jiwal qabsise garen ammatti warak si yero sana jal qabe kallatti sarra goreyo yero sana tokkuma biyale saatu jira akabi kun digam tuf karabane nisuni hinqoqo damte biyi kun duran tokkotaate tikani shen turte kannen jedan harratti jiru kanajechuni ethiopian kalesa amma barakuda sagal jaata mota okenmo amma sirna bulchinsa haile selase titurte sunifi sanaboda kan turte achumatti daabate tokkumani ethiopiai kanafu amma gafinni sabai sinamma kastan kun harratti makasabatin gurmaun sochoun nanno matawfi qabachun kuni akkawan diinum mai ethiopia tikannen kasan jiran sakana sin akkamitti laltu waani gari kaste biya kana kesatti kuni waan wana mube ku waanu ifata ida male kuna mu waan kitabarra heddu dubiste irratti dubachuudaf seenafa gosi barbaadu miti waan ifada ichuuda amma kalesa dakki kalesa da tokkumani ethiopia kan jabaatu re wara jedani dhugaa qabatamaa biyya kana keessa jiru warra hin beeknedha yookiin olaantummaa isaanii qofa qabatanii warratti fufuu barbaadan jechuudha afaan isaanii tokkitti amantaa tokkitti aadaa tokkitti qabatanii warra itti fufuu barbaadantu kaleessa akkana turee jedhu dhugaa jiru yoo ilaalte garuu biyya kana kana keessa kan jiru ethiopiyaa keessa kan jiru sabaaf sablammoota qomoo itini giruuppii 87 ooltu jira 87nuu 86 balleessite lakkii afaan saba tokkoo aadaa saba tokkoo amantaa saba tokkoo qofaatu biyya Itoophiyaa jaara ture warra jedhantu kaleessa ture jedhu isaanila har'a garuu nuti kan jennu ani kanan jedhu jechuudha ani kanan jedhu sabaaf sablammoota biroos dhuqabatamaa dhugaadhaan waan dhugaa qabatamaadhaan kan isaan mul'isaa jiranii lakkii ani mirga afaan koo fayyadamuu qabaa mirga aadaa koo fayyadamuu qabaa ani saba guraagee jedhamu ani jiraa sabni silxee jedhamu ani jiraa oromoon jedhama maqaan koo afaan oromooti afaan koo aadaan qabaa garuma biyyi koos Itoophiyaadha saba ani sidaamadha afaan sidaa afoo sidaamaa kan jedhamutu jira qaba ani garuma biyyi koos Itoophiyaadha kan jedhan saddeet qomoon 87 afaan ofii qabatanii eenyummaa ofii qabatanii aadaa isaanii qabatanii xiinsammuu isaanii qabatanii biyya Itoophiyaa waloo jaarraa jechaa jiru kun immoo biyya kana addunyaarratti beeksisarra yoo ilaalte kaleessa Itoophiyaa maaliif kufte maaliif biyyi kun fuulduratti kan deemuudha dhabde maaliif kan hiyyummaa keessatti hafte maaliif utuu qabeenya guddaa qabdu hiyyummaa keessatti kan hafte sababa cunqursaa afaan tokko aadaa tokko eenyummaa tokko jedhamu sanaafi waggaa 100 ol yaalanii fail godhe hin dandeenye maaliif mirgi sabaaf sallamii waan hin kabajamneef jechuudha har'a yoo ilaalte garuu 1983 kaasee wantoonni dedeebi'uu yaalan kun waan salphaatti ilaalamu miti naannoleen ofiin of bulchuun afaan ofiitti fayyadamuun aadaa ofii mul'isuu eegaluun xiinsammuu tokko qabaatanii naannolee ijaarratanii beekamtii heera mootummaa argachuun waan salphaa miti waggoota 27 keessatti wanni taa'e sun jechuudha. Isa kana ija gaariitiin kan ilaalla jiran keessumaa sanyummaatu babal'ate ilaalchi biyyaalessummaa maqaa Itoophiyaa jedhuyyuu amma Jibbuutti gahameera kan jedhanis jiru maal jettuun jaraan. Gama lamatu jira kanarratti gamni lama warri lakkii ani dhimma naannoo koo malee. Dhimmi Itoophiyaa naan laallatu jedhanii warra dubbatan jiru. Lakki ani naannoo koo qofa waa'ee naannoo koo qofarraa kan hafe heerri mootummaa kan naa heeyyame naannoo Oromiyaa malee naannoo Amaaraa malee naannoo Beenishaangul malee Tigraay malee tokkittii sana malee
waayeen Itoophiyaan alaallatu warra jiran jiru. Kunis dogoggora jedhee yaadaan. Maaliif naannoon kun kan jiru biyya kana keessa. Naannoon kan jiraatu yoo biyyi kun jiraatedha. Naannoon kun qofaatti qofaa dhaabatee hin jiru. Naannoo biraa waliin walqabatee jira. Naannoleen amma hundumti Itoophiyaa keessa jiran kun walqabatanii biyya ijaarani. Kun akka eenyu bulchuuf mirga heerri heeyyameef ofiin of bulchuuf akka isaaniif mijatuuf kan hin hundeeffame malee akka wal loluuf miti. Akka wal jeequuf miti. Biyya waloo qabus akka ofirratti diiguuf miti jechuudha naannoo kan hundeeffameef. Maaliif amma waanuma qe'ee keenya jiru yoo fudhatte maatii tokko ollaan jedhamte ammas ollaanni kun ollaa sabitaaf mirga wajjin walii galuu qaba. Maaliif buna wal waamee dhugaa. Ollaa isa kana buna kan waamtee obbo abaluu haadha abaluu kottaa buna dhugaa jettee kan waamtuu fi buna waan dhabaniif miti bara. Mana isaaniitiin nyaata waan dhabaniif miti. Kanatti waamtuuf hariiroon haa jiraatu nuti firaa yeroo rakkoo yeroo gammachuu waliin jirraa yeroo rakka dhufitu na gargaaraa waan an dhabe sirraa liqeeffadhaa yoo dhabde narraa liqeeffattaa waliin jirraa utubaa waliif ta'uufi bara kan buna wal waamtu malee buna dhabee miti namichi sun. Kanaaf hariiroon akka jabaatuuf naannoleen kunis akka wal jibbaniif miti. Kanaaf gareen lakkiin dhimma naannoo malee dhimmi biyyaa naan ilaallatu jedhan jiru isaan kunis akka kootti dogoggoradha. Warreen immoo lakkii naannoo gurri koo dhaga'uu hin barbaadu waanuma naannoo jedhamu dhaga'uu hin barbaadu ani waa'ee Itoophiyaa malee waa'ee Itoophiyaa keessa sabni jiraatee jiraachuu baatee dantaa komitii dhimma komitii ani waa'ee Itoophiyaa malee dubbadhu warri jedhanis dogoggoradha isaan kunis. Maaliif dhugaa qabatamaan jiru. Saboonni ofiin of bulchuu barbaadu biyya kana keessatti. Afaan ofii qabatanii, eenyummaa ofii qabatanii, aadaa ofii qabatanii ofiin of bulchuu barbaadu malee aadaa isaa gatee, afaan isaa gatee, eenyummaa isaa gatee namni biyya kana keessa lakkiinan jiraadha jedhu hin jiru. Eenyumtillee jechuudha. Namoota muraasa kan akka saasa'an. Namoonni muraasni asuma eeliit giruup jedhamanii nama 5-15 ta'eetu lakkii waa'ee kana dhaga'uun barbaadu jedha. Malee saba tokko kan kenninu miti kan garee waan kana jedhu. Saba akkasiitu naannoon hin barbaachisu jedhe. Jechuun dandeenyu. Saba akkanaatu Itoophiyaan hin barbaachistu jedhee jechuus hin dandeenyu baay'isu. Gruuppiidhaan namoota qubaan lakkaa'amantu naannoon hin barbaachisu kan jedhan jiru. Namoota qubaan lakkaa'amantu lakkii naannoo malee Itoophiyaan hin barbaachistu warra jedhan jiru. Kanaaf saba kenninuuf hin qabnu. Akka sabaatti sabni Itoophiyaa keessa jiru hundumtu waliigaltee barbaada. Nagaan jiraachuu barbaada. Bayee galuu jiraachuu barbaada. Mirga heerri heeyyamee fi mirga bakka barbaade jiraachuu qabeenya horachuu isa sanatti fayyadamuu barbaada malee saba keessa dhugaadhaan yoo dhattee ilaaltu walitti bu'iinsi amma jedhamu kun jiru. Walitti bu'iinsi kan jiruu fi yaadonni amma aniifati irratti haasofnu kun kan jiru namoota muraasa gruuppii ta'e keessaa bahanidha jechuudha garee kana jechuudha. Kanaaf waa'ee isaan kanaati kan haasa'aa jiru jechuudha. Isaan kun immoo saba tokko keessaa bakka buune jedhanii saba sana maqaa sabaan immoo ol bahu. Fakkeenyaaf Oromoo keessaa ol bahuu danda'a gruuppiin ta'e. Amaaraa keessaa ol bahuu danda'a. Saba Tigree keessaa ol bahuu danda'a jechuudha. Saba Sidaamaa keessaa ol bahuu danda'a. Kanaaf saboota sana of waliin hiriirsuudhaaf waan hedduu kaasaa jechuudha. Waa'ee isaan kanaati kan haasa'aa jiru jechuudha. Dhugaan jiru garuu uummanni biyya kanaa waliin jiraachuu barbaada jechuudha. Dhimmoonni ijoon waliigaltee biyyaalessaa fiduu danda'a maal maal fa'aadha? Amma waliigaltee biyyaalessaa kanas fiduudhaafi tarii wanni nuti kenninee fudhachuu dandeenyu yookiin immoo win-win relation wanni jedhamu suni asitti faayidaarra ni oola jettanii yaaddu? Amma biyya tokko qabna. Biyyi qabnu Itoophiyaadha. Naannoleenis as keessa jiru. Naannoleen kun walitti dhufanii biyya kana ijaaraniiru. Kanaaf amma nuti yoo yeroo hunda waliif hin gallu ta'e bu'aan isaa maali jennee taa'e teenya madaaluu qabna jechuudha. Bu'aan wal dhabuu, wal jibbuu, wal hinaafuu irraa argamu hin jiru. Namni wal lollee bu'aa arganna jedhu yoo jiraate nama fayyaa miti. Kan bu'aan argamu kan namni barnootaan guddatu, kan dinagdeen guddatu, kan fayyaan biyya tokkoo eegamu, kan kabajni biyya tokkoo keessoodhaan illee karaa alaatiin illee kabajamee jiraatu yoo biyyi sun waliigaltee qabaattedha. Namu kanarratti waliigala. Waliigalteen biyyaalessaas hin barbaachisu kan jedhu nama kamirraa iyyuu dhageessu. Ni barbaachisaa jedha. Itoophiyaa keessaa mee saba kamuu bira dhaqiiti
waligalteen ni barbaachisaa moo barbaachisoo jette ni barbaachisaa ani waligalteen barbaadaa sin jedha. Waligalteen namni kamuu barbaada. Biyya kana keessatti saboonni biyya kana keessa jiraatan duudhaa gaarii isaan qaban nagaadhaaf bakka guddaa qabu. Akka Oromoottis yoo ilaalte nagaa wanni jedhu iddoo guddaa qaba jechuudha. Saboota biraa birattis maaliif nagaadhaa fayyaadhaa jedhee kan namni wal gaafatuuf nagaan bakka guddaa qabaachuu isaa waan beekuufi. Kanaafi akkamittiin dhufaa kan jennu inni jalqabaa biyya kana keessa waan irratti walii galluu qabna gurguddaa kan ta'an waan irratti walii galles immoo qabna. Waan irratti walii galluu qabannee waan irratti walii hin galiin immoo teenyee irratti mari'achuu qabna jechuudha. Kanaaf inni jalqabaa marii dheeraa fi kan hunda hirmaachise barbaachisaadha. Tokko kun marii dheeraa kan hunda hirmaachise jechuun anaaf siin xumuramuu dhiisuu danda'a. Namoota siyaasaa amma dudubbatanii kanaan xumuramuu danda'a, xumuramuu dhiisuu danda'a, itti fufuu danda'a. Waliigalteen biyyaalessaa waggaa 10 irraa, 15 irraa, 30 irraa dhufuu danda'a. Haga sanatti garuu waa'ee fuulduree dhaloota qabnuu fi biyya kanaa ilaallee marii gaarii eegaluu jechuudha. Wantoota amma eegalan kana cimsuun barbaachisaadha. Kan lammaffaa dhimmootni hawaasaa ni qaban jiru marii kana keessatti jechuudha. Kanumti hawaasni ofiisaa furatu jira taa'ee. Dhimma daangaa yoo ta'e hawaasatu furataa malee eelitiitu magaala keessa taa'ee waa makkiyaatoo kana dhugaa shayii dhugaa as taa'ee fura miti dhimma daangaa. Namoonni tokko tokko Finfinnee taa'anii waanuma dhimma daangaa furan fakkaatu. Akkasittiin miti. Dhimmi daangaa saboota daangaa sanarra jiraatantu waliin mari'ate jaarsolii abbootii gadaa daangaa sanarra jiraatantu taa'ee mari'ate dhugaasaa walitti himee fura malee. Waan ati Finfinnee teessee makkiyaatoo dhugaa furtuu hin jiru dhimma daangaa. Kanaaf dhimmoonni hawaasaan furaman jiru jechuudha. Dhimmoonni immoo namoota siyaasaatiin furamanis immoo ni jiru. Namoonni siyaasaas kan irratti hirmaatanii isaan laallatee dhimma kana gara kanatti ceesisuu qabna jedhanii kan isaan laallatu jira jechuudha. Kan biraan waan irratti walii galluu fi waan irratti walii hin galle iyyuu adda baasanii beekuun baay'ee barbaachisaadha. Isa kanas waliif kabajuun barbaachisaadha jechuudha. Madaa kaleessaas waliif hubachuun barbaachisaadha. Kaleessa ati hin miidhamnee. Jedhanii madaa kaleessaa jechuun recognizing past injustice kan jedhamu kuni waan madaa kaleessaa illee walii hubachuun barbaachisaadha. Kaleessa ati hin duune, ati hin miidhamne, ati hin buqqaane yoo jedhate kunis gaarii miti jechuudha. Nan miidhamee, nan buqqa'ee, qabeenya koo saamamee, nan du'ee kan jedhu jira. Lakkii umaan taane ati biyyi kun haaluma gaariin ijaaramte kan jedhu jira. Kun lamaanuu gareen lamaanuu taa'ee mari'atee biyya wal irratti xiyyeeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo kana ta'uu baate maaltu uumamaa? Gruuppiin finxaalessitoonni uumuu danda'ama beektaa? Sababa kanaatiin finxaalessaan ni uumama. Finxaalessaan kan fiixeetti bahe jechuudha. Fiixeen tokko lakkii naannoo malee barbaachisu ani hin dhaga'u waa'ee Itoophiyaa kan jedhu uumamuu danda'a. Ammallee waamu mul'atu tokko tokko ni jiraata namoota tokko tokkorra. Kun ni uumama. Fiixee biraan immoo finxaalessaa biraan immoo lakkii ani waa'ee Itoophiyaa malee waa'ee naannoo dhaga'uu hin barbaadu kan jedhu immoo jira. Kun lamaanuu taa'ee miidhaasaas faayidaasaas irratti mari'atee furuutu irra jiraata jechuudha. Waan darbe hundas immoo dukkaneessinee ilaaluu qabna. Waan darbe keessa waan gaariin hin jiru jechuu dandeenyu. Waan darbe keessa waan gaariin jira. Waan darbe keessa seenaa darbe keessa wanni badaan fokkisaanis illee jira. Waan badaa sanas irratti mari'achuu waan gaariis irratti mari'achuu barbaachisaadha. Fakkeenyaaf yoo sitti mee kaleessa rakkoon ture maali? Kaleessa dhugaa sitti buuf taanaan amma afaan tokko jedhee kan miidhatu jira. Saba miti kun waa'ee sirnaati kan haasaa jiru. Waa'ee saba eenyuu haasaa jiru amman. Sirni kaleessa ture. Sirni mootummoonni duraan ittiin biyya kana bulchaa turan keessatti afaan tokko malee dhaga'uun barbaadu jechaa turan. Kun rakkoo turedha. Aadaa tokko malee dhaga'uu hin barbaadu aadaan kan jiru Itoophiyaa keessa tokkuma qofa kan jechaa turan. Kun rakkoodha. Kan biraan amantaa tokko malee amantaa biraan hin jiru biyya kana keessa kan jechaa turan jiru. Sirna duraanii keessatti. Kun rakkoodha. Saba tokko malee saboonni biraanii warra abaarameedha kan jedhan jiru. Kunis rakkoo turedha sirna duraanii keessatti jechuudha. Cunqursaan saamichi tureera. Kunis rakkoodha. Maqaan namaa jijjiiramuun, maqaan lafaa jijjiiramuun fakkeenyaaf amma ati maqaan kee dhugaasaa lakkii dhugaasaa miti uunatoo jijjiiramuu qaba. Maqaan lafaa jijjiiramaa ture. Maqaan biyya kanaa maqumti Oromoollee jijjiiramaa maqaan lakkii ati maqaan kee Oromoo miti jedhamaa ture. Oromoo qofa otoo hin taane bineensi bosona keessa jirullee lakkii ati borofa miti borofa kan jedhamu jira bineensi bosona keessa. Borofa miti maqaan kee ati maqaan kee akkana jedhamee kan irratti jijjiirame jira.
kanaf rakko heddu ture samicha ture buka uture chuda inni kun sirni durani iba sabaf sablonta biye kanake irat geisa ture kan oromot geisa ture chuda kanaf rakko ture ra chuda wangarin sturera kales isakanas gatun ndesu wangarin fakenyaf biyi kun yero weera muf kaatutti yero baduuf kaatutti ummanni kun imma keesosa kaate imma wal abde keeso kana ise walfana kaaba kibba bahalita walimbe injifanno adwaamo galme sisera kun biyi kun walinjiraachu sabni kun waligalte hunda yota ubates waayratti waligalu qabaachu samulisa kun waangaariidha chuuda kanaf diina yero diina Itoophiyaa sarbuudufe kabaja biyya kana sarbuudufe walfana walintae ittisun wan salpatti lalomiti kanaf waangaari qabna chuuda waangaari kaleesa keessa walgalgara ture namnam imma sabaarato tun tiyefati walgalgara ture walitti dhufa ture fakkeenyaaf yo gara kaabarra beelu gara biraatti gara kibbaatti fiddee qubachiiste akka namni nyaata argatu ummanni otu afaa waliillee hin beekin taa'ee keessummaadha jedhee walkabajaa ture duudhaan kunis tureera isa kanas waan gaarii kaleessaas biyyumti kunuu amma zeeroo irraan ka'ee ijaaramne amma Itoophiyaan keessa jirru kun zeeroo irraan ka'ee ijaaramne namoonni dukkaneessanii lakkii kaleessa waan badaa qofaatu ture jedhani kunis gaarii miti jechuudha maaliif har'a biyyi kun zeeroo irraa ka'ee biyyi ijaaramee jiru waan gaarii kaleessaas qabanne waan badaa immoo irraa barannee akka irra hin deebi'amneef irratti mari'achaa deemuutu baay'ee barbaachisaadha yaada jedhuun qabaa jechuudha hayyoonni kana wajjin wal qabatee waan kaasantu jira waligaltee biyyaalessaa ijaaruudhaaf dura kan isin jalqaba kaastan seenaa irratti amma Itoophiyaa keessatti waligalteen irra hin gahamne marii barbaachisaa jettaniittu isa kanaafi wanti waligaltee fiduu danda'u wal fayyisuu wanni jedhamu sirna bulchiinsa kanaan dura darbe keessatti qaamni miidhame ani miidhameera too jedhu qaamni biraa immoo hin miidhamne lakki ati sirriidhuma Itoophiyaa ijaaruudhaaf namni du'eeras taanaan du'uutu dirqama kanneen jedhan immoo waan jiraniifi as keessatti ilaalchi wal fayyisuu yookiin immoo hiiliingi inni jedhan suni bu'aa guddaa qabaa kan jedhan jiru isin kanarratti maal jettu wal fayyisuu wagguu jennus akkamitti dhufuu danda'a yookiin immoo beekamtii seenaa walii waliitiif kennuu kan jedhu kun akkamitti ibsamuu danda'a uummataaf baay'ee gaariidha amma akkamitti ibsamaa akkamittiin miidhaan kaleessa ture waliif hubatamaa yaadonni waliif faallaa ta'an akkamittiin araaramaa deemu kan jedhu irratti dhimma kamuu haa ta'u dhimma ijaarama biyyaa irratti haa ta'u dhimmoota biroos haa ta'u kaleessa yeroo biyyi kun ijaaramtu nama ajjeestee ijaaramtee gareen jedhanis jiru lakkii namaan ajjeesne akkanuma ittiin ijaaramtee ajjeesuun dirqama ture ijaaruudhaafi warri jedhan jiru amma inni guddaan dhugaa jiru irratti walii galuun baay'ee barbaachisaadha dhugaa jiru irratti walii galuun waan qabatamaa rakkoo qabatamaa kaleessa ta'e walitti himuu waan gaarii kaleessa jirus walitti himuu sana booda gamni yaada adda addaa qabu kun taa'ee irratti mari'achuun baay'ee barbaachisaadha marii malee wanni furamu hin jiru mariidhaan furamaa jechuudha kanaaf mariin kan jalqaba kaafne marii itti fufinsa qabu gaggeessuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha maaliif yeroo tokkoon biyyi waliigaltee irra ga'e waan hin jirreef jechuudha kan biraani institushinoonni yookiin dhaabbileen ciccimoo ta'an kan uummanni irratti waliif galee kun hundeeffamaa deemuu qabu jechuudha fakkeenyaaf yoo ilaalte amma biyyuma kana keessatti fakkeenya salphaa tokko kaleessa mootummoota duraanii keessatti jechuudha jijjiirama amma biyya kana keessatti mul'ateen duratti raayyaa ittisa biyyaa yeroo jedhamu namni ni baqata kaleessa raayyaa ittisa biyyaa yeroo jedhamu namni karaa ittiin miidhu barbaada raayyaa ittisa biyyaa fi uummanni wal dhabdee guddaa akkaataan itti wallaalan badaa ture kaleessa har'a garuu yoo laallu akkamitti ilaala raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaan qabdu amma namni baay'ee jaallata bayee deeggarsa kennaaf wal faana jechuudha raayyaa ittisa biyyaa yeroo jedhamu mallattoo walabummaa biyyaa akka ta'etti biyya kana kan yeroo rakkootti rakkoorraa eegu ta'uusaa qabatee jira amma argite kanaaf adeemsa akkasiin ijaaramaa deemaa jechuudha har'a yoo laalte meebi namuma fayyaan taane yoo ta'e malee yookiin namuma beekaa waa dukkaneessee ilaalu yoo ta'e malee raayyaa ittisa biyyaa namni jibbu hin jiru har'a yoo laalte
yokin akasabati gare sabni jibunju kan koti rayani sabiya jede malin amakun reformi rayaji sabiya kesetta iraka etubal nama hundaf dabata saba hundaf dabata nanole hundaf dabata wala bumma biyi kana kabaje biyi kana ni ega rakkon keso gafa umamu wana ka junta kana fa ka wagari de mitoro biyi kana rokute nyate seyrati ka seyra kapsise ijaramni ech keso juru saba sallamota biyi kana bakabua wal isan akata saliti demu egalen jechu harra jijirama mboda raya itisabiya namni kabaje gari kaba kun waligal yarita kalesa raya itisabiya ratti imma kana ratti namni walingalu kan kenya miti yana kales harra kan kenya ajen fakkenya bira fudu timu biye kana biye ethiopia jira mukana chuna kalesa anmo fudu fakkenya ethiopia kunna ni alato chanturena malif ani wayena noko male wayena ethiopia na alato chantur yoron high school bira yoron mal chuna yon ta ila lugaru biye kana ijaru kesatti biye kana beksu kesatti kanaka oromo gaye gudda qabu hinjiru kan jedu mo seena yondu bisu nanarke uga jiru ga fandu bisu ethiopia kan ko ti jirin fudema ethiopia kan ko ti jirin fudian warana aduarati kanirmate athletics idan kanirmate gama artin kanirmate gaye gudda qabachu oromo ijar sa ethiopia kesatti hunde fa ethiopia kesatti ga fanargu ethiopia kan ko ti jirin argitala adem sa kesan ethiopia kan kota ulle bari yechu kalesa wayanin imbegnefi haramu dugajiru wanan bari fi kanaf halu makanan maridan wan sirra demu male wanati beksisan lapsidan heran dambidan waligalteen biyyaalessaa adeemsaan mari barbadechu mari ittifufa fi dalota dalota darbademun waligalteen biyyaalessaa ni ufaychu la biya kamittu kesat biya ethiopia kesat kanu wadufaychu duga qabata maharra yolaltu maltu jira wagota lama as maltu mulate fakenyaf institutiono takka komishini danga fi arara hunde fa meketok yolaltu dura wanta kasin turre yonamni waldabu namni wallola namni gidutu du'a malmal amma garu komishini danga fi arara hunde fa mekuni imota irratti waligalteen hinjirre fide qorannodan akeke ni mulisa namoni siyasa mo iratti mariyatani taani wansana ni furu jechuda kambrani ablen institution adada yarama jiru machuda dinagde lalchi sefakenyaf hayoni dinagde walitti dufani akabiyat yarama jiru cabni kalesa dinagde dan umame malinni na no hunde kesat yidani taani policy recommendation umu daf dimma dinagde ratti war hunde famanju isan kun recommend gode chuda yo akkanante ethiopia dinagde dan ijara mu dande si wanjido chuda kanaf wangaritu egale jira jechuda inni gudangaru institutionon yejabon akkuma ijara mu qaban institutionon ummata fakkatan abilen ummata fakkatan ijara mu akkuma qaban akkuma jurtae marin baaye murtesale chuda marin ittifufata baaye barbaachisale chuda bi kaninni waligalte ragaw mari dan tae recognize waligode tu kan ijara mu jechuda wal magalatti garadumatti enyu fati waligalteen biyyaalessaa kan ethiopia kana fiduudaf gaye kan qabani akkamitti mo kan ratti kan hojjetan waligalteen biyyaalessaa fiduudaf hundumtu gaye qaba namoonni siyaasa gaye qabu dhaabbileen amantaa gaye qabu dhaabbileen aadaa gaye qabu hawaasni akka hawaasatti gaye qaba civic institution illee gaye guddaa qaba jechuudha fakkeenyaaf dhaabbileen aadaa uummata isaanii safuu barsiisuu irratti gahee guddaa qabu. Aadaan biyya kana keessa aadaa hedduutu jira. Isa kana jajjabeessuun baay'ee barbaachisaadha. Aadaa saboonni qaban kun jajjabaatee uummata safuu barsiisuu, biyya tokko qabaachuu keenya barsiisuu, waliigalteen bu'aa qabaachuu isaa barsiisuu, araarri nagaan bu'aa qabaachuu isaa barsiisuu qabu jechuudha. Aadaan biyya kana keessa jiru aadaan kun jajjabaachuu qaba jechuudha. Lammaffaa dhaabbileen amantaa gahee guddaa qabu. Dhaabbileen amantaa yeroo uummata isaanii barsiisan biyya kana keessatti almost harka 90 ol namni amanaadha. Amantaan adda addaa jiraatu malee amantaan musliimaa jira, amantaan kiristaanaa jira, amantaan waaqeffataa jira, kan biraanis jiru. Dhaabbilee amantaa kana keessatti safuun baratamuu qaba. Wal kabajuun baratamuu qaba.
keso kenyetti dimmi biyyu kun jabaachu qabulle iratti maratamu qabaachu abbootin amantaa kana lebar sisu torra jirata amantaa jechuun waan gaari hojjechuudha waan ta'eef jechuudha madhima mala ammaltummaa iratti barsiisu torra jirata jechuudha safu barsiisu alota qaru iratti barsiisu torra jirata jechuudha waliif yaadu wal gargaaru iratti dhaabbileen amantaa kunille gaye guddaa qabu jechuudha namoonni siyaasaas gaye guddaa qabu namoonni siyaasaa taa'ani mariyatani biyya waloo qabnu kana akkamittiin fuulduratti ceesisna jedhani irratti mariyachuu irratti gahee guddaa qabu jechuudha. Civic institutions dhaabbilee mootummaa kunillee kan akkanumattiin qarshii bakka wayii irraa argatanii uummata jeequuf hundeeffaman otoo hin taane dhaabbileen civic institutions biyya kana keessaa maddanii bahanii kan aadaa uummataa afaan uummataa beekanii fi biyya kanaaf quuqama sirrii qabanillee gahee guddaa qabu jechuudha. Hawaasni kanaaf walumaa galatti qaamolee namni biyya kana keessa jiraatu kamiyyuu gahee guddaa qaba jechuudha. Waligalteen biyyaalessaa dhufuudhaaf qaamni ati hin barbaachistu jedhamu hin jiru biyya tokko keessatti jechuudha. Namni fayyaa qabu, namni waa'ee biyya kanaa yaadu, namni nagaa biyya kanaa yaadu, namni biyyi kun kan kootii jedhee keessa jiru, namni keessatti qotee duroomuu barbaadu, maatii isaa keessatti barsiifachuu barbaadu, nagaan bayee nagaan keessatti galuu kan barbaadu, biyyi kun nagaa akka taatu kan barbaadu kamiyyuu gahee qabaa jechuudha waliigalteen biyyaalessaa biyya kana keessatti akka dhufuuf. Tarii yerootti waliigalteen biyyaalessaa Itoophiyaa itti dhufuu danda'u akka dheeratuuf yookiin immoo hawaasni biyya kanaa sadarkaa waliigaltee biyyaalessaa irra kan geenye wantoonni gufuu ta'an jiru jettanii yaaddu yoo jiraatan isaan san akkamitti buqqisuu hin danda'amu? Wantoonni gufuu ta'an kanuma jalqaba kaasaa turredha. Keessaa waan hundumaa ija tokkoon ilaaluu jechuun kallattii tokko qofaan waa ilaaluun akka danqaatti ilaalamuu danda'a. Ana qofaatu miidhamee jechuunis gaarii miti. Ana qofaatu dhugaa qabaa jechuunis gaarii miti. Kun danqaadha. Kan miidhame eenyu jedhamee adda baasame kan miidhe eenyu dhimma sabaa miti kun dhimma sirnaati waan ta'eef jechuudha. Isa kanammoo waan miidhameef waan saba biraa miidhuuf miti. Garuu miidhamuunsaa sun beekamtii argachuu kan jedhudha. Waliif beekuu jechuudha. Kanaaf miidhama yeroo haasofnu sababa miidhama sanaa kaffaltii biraa barbaaduuf miti. Garuu dhugaan jiru haa beekamu waan jiruuf jechuudha. Kan biraan dhimmi fiinxaalessummaa kunillee akka danqaatti ilaalamuu danda'a jechuudha. Fiinxaalessaan jechuun waan tokko ija tokko qofaa ilaalanii fiixeetti bahu jechuudha. Kana malee kun ilaallatu anaan dhimma naannoo koo malee dhimmi Itoophiyaan ilaallatu maaltu na galche kan jedhu jira. Kunis waan akka danqaatti ilaalamu waan ta'eef garuummoo mariidhaan waan furamaa deemudha jechuudha. Naannoon tokko biyya malee hin jiraattu qofaatti jechuudha. Biyya tokko qabna waliin baana waliin galla waliin keessa jiraachaa jira waan ta'eef lakkii garee biroon immoo jiru ammoo. Lakki dhimmi naannoo na laallatu, dhimmi sabaa na laallatu, dhimmi biyya kana keessa aadaa hedduu, maaloo hedduu jedhamu, hedduuwwan jedhamu kun gurraan dhaga'uun barbaadu biyyi kan jiru tokkittiidha. Afaan kan jiru tokkuma kana malee biyyi hin jiraamtu warra jedhamu jiru. Isaan kunis dogoggoradha. Maaliif dhugaa qabatamaa yoo laaltu saboota adda addaatu jira, afaan adda addaatu jira, aadaa adda addaatu jira, xiinsammuu adda addaatu jira. Kun hundumtuu naannoon kunis biyya kana naannolee 10tu jiru gara fuulduraattis dabalamuu danda'u kana waliif kabajaa naannoonis barbaachisaadha. Biyyi waloon qabnu kunis baay'ee barbaachistuudha. Afaanonni adda addaa kunis guddachuu qabu. Aadaan Oromoo aadaa isa biraaf faayidaadha malee miidhaa miti. Aadaan Amaaraa saba biraatiif faayidaadha malee miidhaa miti. Aadaa waliif kabajuu, eenyummaa waliif kabajuu, dhimma waloo qabnu irratti mari'achuu baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kana jechuun waan irratti walii hin galle immoo hin qabnu jechuu miti. Hamma dhumaattu waan irratti walii hin galle qabaachuu dandeenya. Hanga dhumaattu waan gurguddaa irratti walii galle, waan irratti walii hin galles waliif beeknee taa'uun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Waliigaltee biyyaalessaa ijaaruu keessatti. Ulfina guddaa argadhaa. Gargaaraa Piroofeesar Buzaayyoo Dagafaa, hayyuu siyaasaa. Waliigaltee biyyaalessaa akkamitti uumuu dandeenya biyya keenya keessatti jennee marii qophii keenya kan haala yeroo irratti yaada bal'aa waan nuu kennitaniif
maqaa daawwattoota keenyaan isin angalateeffadha ulfina guddaa argadha. Galatooma. Daawwattoota keenya Prime Media irraa qophii keenya kan haala yerootiin dhimmi ijoonnota irra jalqabne waliigaltee biyyaalessaa ijaaruu irratti eenyu ga'ee qaba akkamitti ijaaramaa kan jedhu kanuma hin goolabne irra. Maricha wajjin turtii kanan taasisan dhugaa sa'aaf ufaati ogeeyyiin kaameraa akkasumas immoo istuudiyoodha. Dhimma kana qindeessuudhaan sin biraan gahan hunduma isaanii maqaa keessaniin nan galateeffadha. Qophiileen Prime Media itti fufu nagaatti.